Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Eid Mubaarak. Baga Rabbiin Iida bara 1445 isin gahe. Inni inni kabaja inni inni iida gammachuu isiniif haa ta'u jechaa akkuma beekamu warroonni chaanaalii kanaaf haarawaa taatan like, share, subscribe jechaa gaafii tokko tokko waa'ee iidaatii fi waa'ee saayikoo irraa kan ka'e kan wal qabatu gaafannaa nu faana bu'aa isin jedha. Wa Islama Media. Egaa maarree keessummaa takka qabadhee isin fuulduratti argamee jira. Maqaan isaa eenyu, eessarraa akka dhufan isaan gaafadhee walitti deebina. Salaamu alaikum warahmatullahi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan keessan eenyu jedhama? Anas Abdul Qadir. Eessarraa dhuftan? Masjida Khaalidoo. Maasha Allah, maasha Allah. Gaafii tokko yoo isin gaafadhe ayyamamaadha? Maasha Allah maarree kaa badhaasa abbaa kaardii abbaa dhibbaa ta'uuf akka hawwii akka hawwii kiyya maarree kaa badhaasa qaba gaafii nan isin gaafadhe kun gaafii saayikooti. Gaafii kan warroonni nu daawwataa jirtan isinillee itti yaada isinillee deebisaa isin jenna. Gaafiin akkana jedha. Namni guyyaa jum'aa hin duune eenyunni? Namni guyyaa jum'aa hin duune eenyunni? Beekuu hin dandeenye. Yaala yaala yaala. Nabi Muhammad. Hin arganne. Egaa maarree kabajamtootaa fi hordoftoota keenya warroonni nu daawwataa jirtan warroonni deebii beektan warroonni adda addaa koomentii jalatti waa barreessaa isin jenna. Mee yaalaa irra deebi'aati. Nabi Muhammad. Irra deebi'aa yaalaa mee. Jaddaa. Jaddaali. Egaa maarree ka Nabi Muhammad jedhanii illee Jaddaali illee jedhanii illee hin arganne gaafii tana irra utaallee gaafii biraa gaafanna gaafii tanaallee yoo deebisan badhaafamaa guyyaa hadhaa ta'uuf deemanii yoo hin deebifne dammoo nama biraatti tarree nama biraa gaafanna. Gaafiin lammaffaa akkana jetti. Wanni foon isaa hin nyaanne garuu aanan isaa dhugu maa inni? Haadha. Haadha. Maasha Allah maasha Allah rabbiin isaa haa guddisu deebisee jira. Wanni foon isaa hin nyaanne garuu aanan isaa dhugu haadha. Haadhatee aanan isaanii dhuydanii hin dhuyda garuu foon isaanii nyaatu. Garuu horii fi wantoota adda addaa aanan isaallee dhuyda. Kanaafuu deebiin isaa haadha. Maasha Allah argatee jira. Maasha Allah rabbiin isaa bakka guddaan haa ga'u jecha nama biraatitti Wa Islama Media. Egaa ammallee keessummaa ajaa'ibaa tokko qabadhee isin fuuldura jira. Maarree ka gaafii tana gaafannee achi booda walitti deemna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Baga Eid Mubarak. Taqabbalallah minna wa minkum. Saalih al a'maal. Maasha Allah maasha Allah. Maqaan keessan eenyu jedhama? Fahmii Abdul Jabbaar. Fahmii Abdul Jabbaar. Aliyyi. Aliyyi. Aliyyoo. Darmoo. Darmoo. Teessoo. Maasha Allah maasha Allah. Rabbi sirra haa jaalatu jecha. Eessarraa dhufte? Masjidul Khalid irraa dhufe. Naannawa Zeebala. Maasha Allah maasha Allah. Gaafii tokko tokko si gaafadhee badhaafamaa guyyaa akka taatu abdii qaba. Gaafiin jalqabaa akkan jetti. Namni guyyaa jimaataa hin duune eenyuni? Jaddaali. Hin arganne irra deebi'i yaalime. Isa. Hin arganne irra deebi'i irra deebi'i. Nabi Muhammad. Maasha Allah hin arganne maarree kaa ammallee gaafii itti aantu gaafanna. Gaafiin itti aantu akkana jetti. Wanni foon isaa hin nyaanne aanan isaa dhuydu. Maa inni? Haadha. Maasha Allah gaafii tana bifa addaatiin deebisee jira. Haadha jedhee jira. Haadha foon isaanii hin nyaattu aanan isaanii hin dhuyda jechaadha. Ji'a 9 guutuu waggaa tokkoo fi dhuyda jechaadha. Maasha Allah gaafii tana bifa ajaa'ibaatiin deebisee jira. Maarree kaa dhuma irratti eenyuun baga siin jette jechuu barbaadda? Ummata Islaamaa maraaf baga isin gahe. Fitr Mubaarak. Iid Mubaarak isin jedha. Haadha tiyyaan baga isin gahe, obboleeyyan tiyya baga isin gahe, Iid Mubaarak. Iid Mubaarak. Maarree kaa mashaa Allah. Bifa daa'ii ajaa'ibaatiin gaafii takka dhabee gaafii takka deebisuudhaan bifa ajaa'ibaatiin deebisaa jira. Egaa maarree daawwattootaa fi hordoftoota keenya kun kan daawwataa jirtan chaanaalii keessan chaanaalii jaalatamaa fi kabajamaa waa Islaamaa Miidiyaa. Warroonni miseensa hin ta'in miseensa akka ta'an Wa Islama Media.